Akkam jirtu hordoftoota EL Academy viidiyoo keenya har'aa immoo kan ta'u barnoota afaan Oromoo qubee walitti fiduudhaan jecha ijaaruu ta'a jechuudha. Kanaaf qubeerraa gara sagaleessuudhaan sagalee irratti immoo akkamitti jechoota sagaleewwan walitti fiduudhaan qubeewwan walitti fiduudhaan jechoota ijaarraa kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaan dura viidiyoo isin hojjechaan ture akkamitti jecha akka ijaarru akka qabnu isin agarsiisan ture. Har'a immoo viidiyoo kan biraadhaan qubee irraa kaasee kan jirani kan isiniif hojjedhus kan isin agarsiisu ta'a. Kanaaf viidiyoo kanaan amma dhumaatti hordoftaniinaan afaan Oromoo akkamitti akka dubbisuu dandeessan akkamitti immoo barreessuu akka dandeessan akkamitti walitti fiduu akka dandeessanii kan isin hubachiisu ta'a jechuudha. Amma viidiyoo kana amma dhumaatti ilaala. Kanaaf namoonni chaanaalii kanaaf immoo haaraa taatanii chaanaalii kana subscribe gochuudhaan chaanaalii kanaaf maatii ta'a. Viidiyoowwan barumsaa kana fakkaatan kan isin biraa ga'u ta'a jechuudha. Akkasumas like gochuun jalqabaa isiniin jedha. Akkasumas sheerii gochuudhaan namoota barachuu barbaadanii hiriyoota keessanii sheerii gochuudhaan barumsa akka barachuu danda'anii gochuu dandeessu jechuudha. Kanaaf namoonni karaa keessoon immoo sirriitti barachuu barbaadan yeroo gabaa keessatti barreessuu dubbisuu afaan Oromoo dabalatee Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreega sirriitti karaa keessoon barachuu barbaadanii yeroo gabaa keessatti barachuu dandeessu. Sa'aatii isin boqonnaa qabdaniin sa'aatii isin teessanii barumsa barachuu dandeessaniin bakkuma jirtanii karaa onlaayiniin barachuu dandeessu. Kanaaf bilbilli viidiyoo kanarratti argamuun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram argachuu dandeessu. Kanaaf amma gara barumsaa keenyatti ni deemna jechuudha. Akkuma isin jedhe kan har'a ilaallu qubee irraa kaasee akkamitti sagaloota walitti fiduudhaan qubee walitti fiduudhaan jecha afaan Oromoo ijaaruu dandeenya jechuudha. Jecha ijaaruu jechuun dubbisuu danda'uu jechuudha. Dubbisuu akkasitti ijaaruu dandeenyennaan jechoota akkasitti walitti fiduudhaan dubbisuu ni danda'ama jechuudha. Kanaaf inni guddaan afaan Oromoo keessatti sagalee sirriitti adda baasanii dubbisuu beekuudha. Acha akkamitti akka walitti dhufanii akkamitti akka dubbifamanii ergaa barree booda jechoota akkasii dheeracha yeroo deemanii haala sanaan qo'achaa shaakalaa deemuudhaan dubbisuun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf akkuma asuma argitanii asiin kallattii kanaan kan jiranii maalidha? Qubee dubbifamaa fi dubbachistuu waliin jiru asitti. Qubee lama jiru. Warri kun maal jechuudha? Sagaleedha. Sagalee jechuun qubee dubbifamaaf dubbachistuu walitti yeroo dhufanii sagalee ta'a. Sagalee fi sagalee yeroo walitti dhufu immoo jecha akka kanaatti walitti dhufida jechuudha. Kanaaf jecha kana akkamitti ijaarame kan jedhu ilaalaa deemtu jechuudha. Sagalee isa wajjin sirriitti hordofaa. Kanaaf ammas asiin sagalee gabaabaadha. Asiin immoo sagalee dheeraadha. Sagalee gabaabaa jechuun yeroo qubeen dubbachistuu tokko ta'anidha. Sagalee dheeraa jechuun immoo yeroo qubee dubbachistuun lama ta'anii sagalee dheeraadha jechuudha. Sagalee dheeraa jechuun sagalee maa jechuun immoo sagalee yookiin hafuura sombaa keenya keessaa ba'aa jiru sagalee dheeressuudhaan dubbisuu jechuudha. Malee wanta biraa hin qabu. Kanaaf asii ra jenna. Maaliif sagalee gabaabaa a jenna? A tokko waan taateef ni dheeressinu. A jennee dheeressinu a jenna. Kanaaf ra wajjin ra jennee dubbisnaa jechuudha. Ra jenna. Asii qa jenna. Ra qa sirriitti ilaala. Asii jecha sagalee tokkodha. Asii sagalee tokkodha. Ra qa tani achi walitti garuu yeroo dhufanii maal ta'a? Raqa. Raqa walitti raqa ta'a jechuudha. Asiis ilaala. Asii immoo sagalee dheeraadha. Aan lama taate jechuun sagalee dheeraa qaba jechuudha. Kanaaf asii raa jedha. Asii cha jedha. Raacha. Kanaaf walitti raacha jenna jechuudha. Asitti yeroo deebinu immoo ra jenna. Ra asii gaa. Tani sagalee gabaabaa asii dheeraa qabna jechuudha. Kanaaf walitti ragaa jenna jechuudha. Asitti immoo raa jennee dheeressin. Asii ra tolee. Asii immoo raa ta'a jechuudha. Asii gaa. Kanaaf raagaa. Tani garaagarummaa isaa ragaa fi raagaan garaagarummaa qaba. Kan akkas godhe maalidha? Asii maal sagalee gabaabaa ta'uunsaa asii immoo sagalee dheeraa ta'uunsaa maal jijjiiree hiikaa isaanii jijjiireera jechuudha. Kanaaf raagaa jennee akka kanatti gargar baasuu ni danda'ama jechuudha. Asii immoo ree sagalee
dheeraa ree asii buu ree buu walitti reebuu ta'a jechuudha. Asii akkuma argitanii maal jirti mallattoon kun addaadha miti. Mallattoon kun maal jedhamti? Mallattoo huudhaa jedhamti. Huudhaa bakka kanatti sagaleen keenya maal ta'a ni liqinfama. Kanaaf asii re jedheen dhaabadha. Re asii ee qofaatti dubbifamti. Ee sagalee biraadhaan jechuudha. Re walitti re'ee jennaa jechuudha. Asii sagalee dheeraa ree asii immoo fuu walitti reefuu ta'a jechuudha. Ammas asii qubeen dubbachistuu argitanii i yeroo taatu kanaaf sagaleen raan kun jijjiirama dhufa rii ta'a. Rii asii gaa walitti riigaa ta'a jechuudha. Asii immoo sagalee dheeraadha riibaa walitti riibaa ta'a jechuudha. Asii immoo riidha. Rii sagalee gabaabaa asii qaa walitti riiqaa ta'a jechuudha. Asii rii sagalee dheeraadha. Maaliif in lama waan taateef rii asii maa walitti riimaa ni ta'a jechuudha. Asii immoo argitanii oodha dubbachistuun. Yeroo oon dubbachistu jiramtu sagalee maa dubbachistuun dubbisaa deemna. Kanaaf roo ta'a jechuudha. Roo asii bee walitti roobe ni ta'a jechuudha. Asii yeroo dhufnu immoo roo asii roo ta'a. Roo kanaaf walitti roorroo ni ta'a jechuudha. Roorroo. Asii immoo yeroo deebinee dhufnu asii roodha. Asii rooga sagalee gabaabaa lamaansaa rooga ta'a. Asii garuu rool oo lamadha. Sagalee dheeraadha. Dheeressina xinnoo ishee roo jenna jechuudha. Roo asii rooba walitti rooba jennaa jechuudha. Kanaaf haala kanaan tokko tokkoon shaakaluun ni danda'ama. Ittaanee kan ilaallu qubee dubbachistu u yeroo taatu immoo akkamitti dubbisna. Kanaaf u waan ta'eef ru in jijjiirama jechuudha. Ru akkanatti dubbisna. Asii fa ru asii fa walitti ruufa ta'a jechuudha. Asitti immoo ruu asii zii kanaaf walitti ruuzii ta'a jechuudha. Asii sirriitti ilaalaa sagalee sadii qaba. Kanaaf sagalee sadii. Amma afaan Oromoo keessatti sagaleen qubeen kan yookiin immoo jecha kan dheerachaa deemu sagalee yeroo baay'achaa deemudha. Kanaaf sagalee sirriitti adda baasnee sagalee maasanaa walitti fiduudhaan dubbisuudha jechuudha. Asii fakkeenyaaf ruu kuu sadii argitanii tokko lama sadi ruu kuu tuu walitti rukkutuu ta'a jechuudha. Asitti ruu ta'a si ruuga walitti ruuga ta'a jechuudha. Kanaaf qubeen raa qubee dubbachistu shaanan wajjin yeroo sagaleeffamaa deemuu fi jecha akkas walitti finnee dubbisu kana fakkaata. Amma immoo sagalee qubee isaa wajjin deemanii qubee dubbachisu shaanan wajjin yeroo sagaleeffamuu fi jecha wajjin akkamitti dubbisuu dandeenya, akkamitti jecha itti ijaaruu dandeenya kan jedhu ni ilaalla. Kanaaf asii sa jenna. Ammas kun sagalee gabaabaadha. Sa aan tokkodha waan ta'eef sa jenna. Sa as immoo ba walitti saba jenna. Asii sagalee dheeraa qaba. Saa jenna. Boo jenna. Saaboo. Kanaaf saaboo ta'a. Asii immoo asii fuu walitti safuu ta'a jechuudha. Asii immoo sagalee dheeraadha. Saa jenna. Itoo hin ta'in saa jenna. Faa walitti saafaa
saafaa jennee dubbisnaa jechuudha. Asiin akkuma ilaaltanii dubbachistuun keenya ni jijjiiramti. Maal taate? Ee taate. Kanaaf se jennaa jechuudha. As immoo u. Se u. Walitti se u. Maaliif? Qubeen asii kan jirtu hudhaan kun akka qubee dubbifamaatti qubee dubbachistuu lama wajjin galuudhaan nu tajaajilti. Kanaaf se jennaa achi u qofa se u jennee dubbisnaa jechuudha. As immoo see. See asii qa. Seeqa. Walitti seeqa. Seeqa jennaa jechuudha. Asii immoo seedha. Asiis sagalee gabaabaa se. Asii phaa jenna. Qubee dachaadha. Phaa fi haa qubee dachaadha. See asii phaa walitti seephaa jenna. Seephaa. Asii immoo see ammas see asii raa. Seeraa walitti seera. Seera jenna jechuudha. Itti aanee kan jiru asii maalidha? Si. Asii ni. Si achi ni walitti sinii jenna. Asii si. Asii immoo daa. Si daa walitti sidaa. Sidaa. Asii immoo si. Asii laa. Si laa walitti silaa. Silaa jenna. Asii si taane quu. Si quu walitti siiquu. Siiquu jenna jechuudha. Siiquu jennee dubbisuu ni dandeenya. Itti aanee kan jiru maali? Itti aanee kan jiru soodha. Maaliif? Qubeen dubbachistuu keenya oodhaan taateef so jenna. Asillee sagalee dheeramoo soo jennee dheeressinee dubbisuu dandeenya. Kanaaf asii so asii ba. Soo ba walitti sooba. Sooba ta'a. Asii garuu soo xinnoo ishee dheeressina sagalee keenya. Soo asii fa. Soo fa walitti soofa. Soofa ni ta'a jechuudha. Asii soo asimmoo raa. Soo raa walitti sooraa. Sooraa ni ta'a. Asii soo asimmoo maa. Soo maa walitti soomaa. Soomaa jenna jechuudha. Itti aanee asii kan jiru maalidha? Su. Lu. La. Argitanii? Su. Lu. La. Walitti su. Lu. La. Sulula. Sulula ta'a jechuudha. Sagalee sadii qaba jechuudha. Sagaleen bakka qofaatti sagalee sana walitti fidudha. Su. Lu. La. Sulula. Sulula ta'a jechuudha. Asii su. Sagalee dheeraa taa. Suu taa walitti suuta. Suuta. Suu jenneen dheeressina. Suuta. Asii su. Asii immoo bi. Su bi walitti subi. Subi jennaa jechuudha. Asii suu raa. Suu raa walitti suuraa ta'a jechuudha. Suuraa ta'a jechuudha. Itti aanee kan jiru immoo asii qubeen itti aanee kan jiru taadha. Kanaaf taan maal ta'a? Qubee dubbachistuu shanan wajjin yeroo dubbifamu akkamitti dubbisuu dandeenya kan jedhu ni ilaalla. Kanaaf asii ta jenna. Ta asii sa. Ta sa walitti tasa. Tasa ta'a jechuudha. Asii immoo taa. Taasii tee. Taa tee walitti taatee. Taatee jenna jechuudha. Itti aanee kan jiru maali? Taadha. Asii rii. Taa rii walitti tarii. Tarii ta'a jechuudha. Asii hudhaan jirti. Kanaaf bakka hudhaa kana sagalee keenyaan ni dhaabbata. Taa jenna. Taa asii qofaatti u. Kanaaf taa u walitti taa'uu. Taa'uu jenna jechuudha. Asiin qubee dubbachistuu keenya eedha. Kanaaf tee asii la. Maaliif laan kun lama yeroo ta'u qubeen dubbifamaa kamiyyuu lama yeroo ta'u hin jabaata. Kanaaf la jenna. Tee la walitti
teellaa teellaa jennaa jechuudha. Asii ittaanee kan jiru teedha. Achi soo teessoo walitti teessoo teessoo jennaa jechuudha. Teessoo. Asitti yeroo deebinee dhufnu immoo maal arginaa? Tiidha. Asii ruu. Maaliif qubeen dubbachiistuu asii kan jirtu i'dha. Kanaaf ti. Saqaleemaa dubbachiistuun dubbisna waan ta'eef. Ti achi ruu. Ti ruu walitti tiruu. Tiruu jenna jechuudha. Asii sagalee dheeraa i lama waan ta'eef ti achi fuu. Ti fuu walitti tiifuu. Tiifuu jenna jechuudha. Taanee kan jiru maalee asii tiidha. Achi sii. Achi saa. Argitanii sagalee sadii qaba. Tii sii saa walitti tiisiisa. Tiisiisa. Tiisiisa saa jechuudha. Asii tii raa sagalee lamadha. Tii raa walitti tiira. Tira taa jechuudha. Asii yeroo deebinu immoo maaltu jira? Toon jirti. Maaliif oodha kan wanta ta'e. Asiin dubbachiistuun oodha. Kanaaf too jenna. Asii laa jenna. Too si laa walitti too laa toolaa jenna jechuudha. Asii sagalee dheeraadha. Too si ra. Toora walitti toora. Toora. Toora jenna. Si walitti toora. Asii too koo. Kaan lamadhaan jabaata. Too koo walitti tokkoo jenna. Asii too nii. Too nii. Kanaaf asii walitti toonii. Toonii ni ta'a jechuudha. Asitti yeroo deebinu immoo asii taa fi uudhaa miti. Kanaaf sagaleen dubbachiistuu keenya u waan ta'eef u sagalee kanaan yeroo dubbisnu taa wajjin tu ta'a jechuudha. Tu. Kanaaf asii immoo quu. Tu quu walitti tuquu. Tuquu ni ta'a jechuudha. Asii tuu asii immoo taa. Tuu taa walitti tuuta. Tuuta ta'a jechuudha. Asii tuu lu. Tuu lu walitti tullu. Tullu ta'a jechuudha. Asii immoo tuu sagalee dheeraadha. U lama waan ta'eef tuu asii foo. Tuu foo walitti tuufoo. Tuufoo ni ta'a jechuudha. Asii kan ilaaltanii maalidha? Sagalee dubbachiistuudha miti qubee dubbachiistuudha. Qubeen dubbachiistuu of dandeessee mataa ishee akkuma of dandeessee sagalee tokkodha dubbifamuu dandeessi jechuudha. Kanaaf asii uumaa jennee dubbisna. U achi lee. U lee walitti ulee. Ulee jenna jechuudha. Asii immoo u asii maa. Uumaa. Maaliif uun kun dheerata jalqaba irratti lama waan ta'eef uuma. Kanaaf uumaa. Uumaa jenna jechuudha. Asii u tokkodha. Asii laa. U asii laa walitti ulaa. Ulaa ta'a jechuudha. Asii immoo uu ruu. Ruu walitti uuruu. Uuruu ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan maal gochuu dandeenya? Afaan Oromoo dubbisuun shaakaluu danda'ama jechuudha. Shaakaluun danda'ama. Kanaaf yeroo gabaa keessatti akka kanatti shaakaltanii barreessuu dubbisuu salphaadha jechuudha Afaan Oromoo. Kanaaf namoonni karaa keessuun barsiisaa isiniif ramadamee guyyaa guyyaan shaakaltanii yeroo gabaa keessatti Afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreegaa dabalattanii barumsa barbaadan sirriitti barachuu barbaadanii sa'aatii isin boqonnaa qabdanii bakkuma jirtanii teessanii barumsa keessan barachuu dandeessu. Kanaaf barachuu warra barbaadanii bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Barumsi keenya irraa kana fakkaata ture. Barumsa biraan amma walitti deebinuu nagaan tura.